kabajamtoota daawwattootaa fi hordoftoota keenya kunoo waggaa tokko guutuu keessummoota adda addaa isiniif dhiyeessaa turreera. Namoota isin irraa barachuu dandeessan, odeeffannoo irraa argattanii fi isin bashannansiisuu danda'an hedduu iyyaafannee qabannee dhiyaachaa ture. Keessummoonni keenya kun ammoo weellistoota keessaa kanneen akka Hirphaa Gaanfuree, K.O.L. Nagaasaa, Boonayyaa Dottii, Rashid Boonayyaa, Jireenyaa Shifarraa, Qamar Yesuuf, Guutuu Abarraa fi Haadha Warraasaa Miiraa, Andu'aalem Gosaa, Addisuu Furgaasaa, Iskindir Taammiruu, Diimaa Abarraa, Gabii Edo'o, Ittaanaa Tolosaa, Anis Gabii Edo'o, Keeroon Darajee, Teze Habtee turan. Artistootaa fi taatota keessaa ammoo Baayilaakee Minyaawwee, Waaqoo Geetaachoo, Milkeessaa Nagumaa, Yiggaramuu Taammana, Siifan Fiqaaduu, Fiqaaduu Daadhii fi Amaanu'eel Fiixumaafaa keessatti argamu. Hayyoota keessaas ammoo Piroofeesar Sanbataa Guuttataa, Piroofeesar Balakkoo Gumii, Dr. Makbib Xaasoo, Dr. Naafiyaad Geetuu, Dr. Gammachiis Dastaa, Arkiteekt Haayilee Taaddasaa, Piroofeesar Taaddasaa Bariisoo, Piroofeesar Tasammaa Taa'aa, Dr. Naahoom Giruum, Dr. Lookoo Duubaa, Abukaatoo Haayile Mikaa'el Taaddasaa, Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa, Ibsaa Damiina, Yaazoo Kabbabaa, Annee Ajjamaa, Dr. Mulgeetaa Nagaasaa, Dr. Asaffaa Tafarraa Dibaabaa, Abtaadhii Liban, Dr. Ilfinaa Uddeessaa fi Haadha Warraasaanii dhiyeessineerra. Atileetota keessaas Lammeechaa Girmaa, Qananiisaa Baqqalaa, Koomishinar Daraartuu Tulluu fi Shaambal Tolosaa Qottuufaa keessatti argamu. Egaan gaazexeessitoota keessaas hin daganne Zinnaash Olaanii, Moonet Beeksisaa, Firiyoot Taammiruu, Oroliyaanaa Daani'eel, Illaammuu Dajanee, Eebbaa Tasfaa'ee, Abdiisaa Balaachoo, Saamraawwit Girmaa, Sulxaan Abbaa Maccaafaa keessatti argamu. Egaan gama miidiyaa hawaasaatiin keessumaa immoo gama tiiktookariitiin immoo namooti dhiyeessine keessaa seenaa hedduu baay'ee bareedaa fi ajaa'ibsiisaa kan ture Raachee Tasfaa'e, Abdii Raajoo fi Ermii King, Saamu'eel Tasfaa, Caaltuu Kibaboo yookiin Barsiistuu Caaltuu Kibaboo, Naappi, Magee Buree, Mansuur Jamaal, Miinaa Muul, Astamaari Mokoonnan, Ibrahim Ali, akkasumas barreessitoota, hojii uumtoota, dizaayinaroota dheeraa Oromoo kanneen akka Nagahoo Jimaafaa, Bareedduu Oromoo bara kanaa immoo Miis Mahadar, akkasumas moodelootaa fi namoota gargaarsa adda addaa barbaadan hedduu dhiyeessuu dandeenya jira. Maarree hordoftoota keenya waggaa tokko kana ammoo nu waliin ispoonsaroonni keenya otoo hin jiraanne hojii kana fiixaan baasuu hin dandeenyu ture. Maarree ispoonsaroota kabajaa fi sadarkaa jalqabaa keessatti Itiyoo Telekoom hedduu galateeffanna. Tajaajila teelekoomii amansiisaa fi saffisa olaanaa qabuun kutaalee biyyattii guutuutti kan diriirse uummata keenya tajaajilaa jiru nuuf ammoo lafee dugdaa sagantaa keenyaa kan turan ammas itti fufuun kan nu waliin jiran hedduu galateeffanna. Kana malees ispoonsaroota keenya keessaa sagantaa keenya ji'oota sadiif walitti aansuudhaan ispoonsara kan godhan Keerlaan Jeneraal Hospital hedduu galateeffanna. Akkasumas kana malees baatii tokko tokkoof warshaa qorqorroo Holotaa Yookoo Medikaal Seentar ispoonsaroota keenya turan nuuf galateeffadhaa.